السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورّي مسنس شهادتين تاتن هندنم نجني ربي قدا بكا جرتم مرتي isin haadha qabu jecham waan isin gammachiiftu takka isin dhageessisnaati nuuf dhagahaa fi ittiin nuuf gammadaan seensaa fi hangafa dubbii keenyaati. Ulamaayi ibsituu lafaa ibsituu nafaa tolchituu karaa hundaaf hangafa daandii rabbii hadiisa quraanni sirraan dhufa ulamaa malee jiruun hin toltu bocoola jiruu tortortu isii waa jiraachuu sittiin toltu. Oromiyaa godina Arsii aanaa Jajuu ganda aalimni guddaanii fi beekamaan Sheek Muhammad Siraaj Sheek Abdallah Alkoloobiin waggaa 10 dura keessaa gara fuula Rabbii adeeman nama ilmi Islaamaa waggaa dheeraadhaaf funaannataa ture akkuma isaaniititti beekumsa guddaa nama gonfate tokko simannaa awwaa fi hawataa tahiin bakka buusaniiru. Sirna kanarratti ulamaa'ota gurguddaa fi daa'imman akkasumas bulchiinsa aanaa bulchiinsa gandaa fi qaamonni biroos hanga hordoftoota amantii kiristaanaa gahuutti hirmaataniiru. Sheek Muhammad Siraaj nama jaalatamaa fi kabajamaa waan ta'aniif islaamaaf kiristaana osoo hin jenne hundi namaatu gammachuu tana waliin qoodamaniiru. Haliman alameisa ilmi teessan jabeessa dhaloota nu dabarsa namu hujii dhaqaaba bobbaani galaani waan jiruu fi jireenya isattiif dandayan ati ammoo hujiinte tansifileef rabbiini qalbii namaa daleeyda gubbaa miti keessaani waan namayyuun harkaanne siin filatee rabbiini arra nabiin hin jiru abbaan daawaa fidiini rabbiin isin filate isin bakka buutaani hujii tiyyatti beeki waan uumamteef tusaani hujii tiyyatti beeki waan uumamteef tusaani warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan habaasu ulamaa'i warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan habaasu faaruun keessan na faaru madiini isin faarsuu na feete lubbuuni kabajaan kee kabaju madiini siinas gahee hadiisaaf qur'aanni hojiin khayrii hojjetu hawaasni faana keetu mul'ata keessaani ol sin fuudhee sin faaye rabbiini darajaa kee ol kaase gooytaani diiniif duniyaa milkaahi waliini jannatumaan jannata naaf seeni ulamaa'i yaa kan rabbiin faaye diin islaamaa isinin nungaahe ifaan keessan bakka hunda gaahe waliif fidee waliin isin gaahe diin hojjechuuf haalli siif mijaahe qadriin keessan dhugumaan ol taahe galanni kee yaa rabbi ol taahe galanni kee yaa rabbi ol taahe daawaa godhii cimii jajjabaadhu hawaasa kee balaarraa eeggadhu duhabbahu gariyyuu toohaadhu yeroo ammaa mudhii jabeeffadhu kahii lafaa kahii tattaafaadhu jajjabeessi ofii jajjabaadhu ulamaa'i warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan habaasu.
osoo ati gaafas bahuu baatte mana keessan haatee bira hafte firaa faalii wajjin bashannante caayaa haadhaaf abbaa mi'eeffatte eenyu silaa hawaasaaf hojjete diina hawaasaa eegaa tottoohaate hojii gaariif rabbiin si filaate hin dagamin bakka sanii kaate daandii tolchitan karaa nu garsiiftan dukkanaa nu baaftaan ifaa ibsitan aduu haqaa biyyatti baaftan hojii gaarii rabbiin isin faahe hojii gaariif rabbiin isin faahe bakka guddaa fuudhee isin kaahe jazaan keessan rabbumaan ol taahe jazaan keessan rabbumaan ol taahe ulamaa'ii dhaaltuu nabiyyoota isiniin kun bardhugaani goota rabbi cimsee kan keessani boota bahaa dhihaa da'waa rabbii goota jaahilummaa ummatarraa kaafta duraan qobaadhaan laffaata har'a kunoo haalli siif mijaata waliin dhuftee karoorsi akkaata waliin dhuftee karoorsi akkaata ulamaa'i warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbummaan habaasu hubachiisi hawaasa waan beekte maatii keetiif warra diin qabaate maatii keetiif warra diin qabaate ulamaa'i warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbummaan habaasu ulamaa'i yaa ifaadachiidha isiniin kunu dhaaltuu nabiyyiidha jabeeffadha diin kanaaf mudhiidha amaanaadha bakkaan kee hadhaadha hojiin isaa baay'ee ulfaataadha kahaa lafaa hawaasa kaasaadha kahaa lafaa hawaasa kaasaadha dammaqtanii nullee dammaqsuudha dammaqtanii nullee dammaqsuudha ulamaa'i bishaan turii baasu ummatarraa waan hin taane kaasu ifaa ibsee dukkanaa nu baasu daandii baasee karaa nu garsiisu laaltee gartaa bineensa nu yuusu cubbuu marsee nutti duumessiisu isin malee waan jiruu kan kaasu karaa dhugaa kan addaan nu baasu karaa dhugaa kan addaan nu baasu ulamaa'i warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu